Oduu angafutatinan eegala. Oduu gaddisiisaa dhaga'ameen mormii caasifamaa bulchiinsa naannoo kibba Itoophiyaa ilaalchisee ka'een lubbuun namoota 17 darbuun ibsameetiin jira. Bal'ina odeessa kana qabannee jirra kan isin biraan geenyu ni ta'a. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo baankiin addunyaa Itoophiyaadhaaf deeggarsaan doolaaraa miiliyoona 700 ol taasisee jedhame. Bal'ina odeessa kanaallee qopheeffannee jirra kan isin biraan geenyu ni ta'a. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo Itoophiyaan warqee dubartoota lamaan gargaaramtee shaampiyoonaa addunyaa jaafaadhaan xumurtee jirti jedhame. Bal'ina odeessa kana kan isin biraan geenyu ni ta'a. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo dubartiin kaadhima waggaa 4 adda baatee beenyaanii kaffaltii jedhame. Taateen kun akkamiin mudachuu danda'e? Eessatti mudate kan jedhu bal'inaan qopheeffannee jirra kan isin biraan geenyu ni ta'a. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo Ugandaan nama saalqunnamtii saala wal fakkaataa raawwatetti murtii du'aa murteessuun ibsameetiin jira. Bal'ina odeessa kanaaf kanneen biroo qabannee jirra. Hanga xumura odeessa keenyaatti turtiin keessan waliin haa ta'u. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitawaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii sagalee Kiristiyaanota maraatee Kiristiyaan Miidiyaatti kan dhuftan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin ba'ullee haala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuudhaan maatiiwwan keenyatti dabalama. Like share gochuudhaanis immoo yaada keessan immoo koomentii irratti nu qooduudhaan odeeffannoowwan kiristiyaanummaa wayita gadhiifaman akka isin qaban gochuu hin dagatinaa isinin jenna. Odeessa keenya jalqabaatiin oduu gaddisiisaa dhaga'ameen mormii caasifamaa bulchiinsa naannoo kibba Itoophiyaa ilaalchisee ka'een lubbuun namoota 17 darbuun ibsamee jira. Naannoo haaraa hundeeffamee kibba Itoophiyaa godina Gaamoo ganda Shuraatti walitti bu'iinsa humnoota tikaa mootummaa fi jiraattota gidduutti uumameen lubbuun namoota 17 yoo darbu hedduun madaa'uun isaanii ibsamee jira. Walitti bu'iinsichi kan ka'e karoora gandicha daangaa bulchiinsa magaalaa Arbaa Mincii keessatti haammachuudhaaf qophaa'ee mormuu ta'uusaa jiraataan maqaasaa himuu hin barbaanne Addis Istaandaarditti himeetiin jira. Egaa akka jiraataan Addis Istaandaardi dubbisee jedhutti jeequmsi kun torbee darbee gaafa kamisaa halkan sa'aatii 2tti kan jalqabe yoo ta'u jiraattonni firaashii yookaan ammoo ciisicha humnoota nageenya bulchiinsa godinichaa kaampii dhiyoo jiru tokko keessa buufatanii jiran jalaa gubuu hordofanii deebii kanaaf humnoonni nageenya namoota nagaa irratti dhukaasa banuu isaanii jiraataan himeetiin jira. Maatii gadi mudateef jajjabina hawwina. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo baankiin addunyaa Itoophiyaadhaaf deeggarsa doolaaraa miiliyoona 700 ol taasisee jira. Egaa baankiin addunyaa piroojeektii kooriidarii Itoophiyaa Jibuutiif kan oolu deeggarsa maallaqaa doolaaraa Ameerikaa miiliyoona 730 Itoophiyaadhaaf arjoomuun ibsamee jira. Maallaqii baankii addunyaa piroojeektii kana tumsuudhaaf gumaache kutannoo Itoophiyaan walitti hidhaminsa gaanfa Afrikaa irratti hojjetuuf beekamtii kan kenne ta'uun isaallee ibsameetiin jira. Piroojeektichi ijaarsa daandii mi'eessoo hanga Dirree Dhawaa kiiloomeetira 142 dheeratu qulqullinaa fi mijaa'insa fooyyessuu yeroo fi gatii imalaa hir'isuu fi ga'umsaa fi dandeettii geejjibsiisaa guddisiisuu dabalataas jedhameetiin jira. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo Itoophiyaan warqee dubartoota lamaan argamsiiste yookaan ammoo gargaaramtee shaampiyoonaa addunyaa jaafaadhaan xumurtee jirti. Shaampiyoonaan atileetiksii addunyaa 19ffaa dilbata darbee wayitaa xumuramu Itoophiyaan meedaaliyaa warqee dubartootni argamsiisan 2 dabalatee
meedaaliyaa 9 addunyaarraa jaaffaa baatee argamteetiin jirti. Guyyaa dhumaa dorgommii kanarratti kan taasifame meetira 5,000 dhiirotaan Itoophiyaa meedaaliyaa osoo hin argatiin haftee jirti. Dorgommii gufachiisaa meetira 3,000 dubartootaan godhameenis Itoophiyaa meedaaliyaa osoo hin argamsiisiin hafteetiin jirti. Dorgommii ta'u malee dorgommii kanarratti atileetonni durbaa warqee argamsiisuun sadarkaa Itoophiyaan argatteef ga'ee olaanaa ba'uun isaanii ibsameetiin jira. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo lammiin Ugaandaa saalqunnamtii saala wal fakkaatu waliin raawwateen yakka aggravated homosexuality jedhamuun himatame adabbiin du'aatti murtaa'uun ibsamee jira. Abukaatonni himatamaa ganna 20 kana yaada Rooyitersiif kenneen maamilli ishee kun seera haaraa Ugaandaan hariiroo jaalala saala wal fakkaataa irratti caamsa darbee baastee nama jalqabaa murteen itti kennameedhaas jedhamee jira. Akka waraqaan himannaa dhiyaatee jedhutti dargaggeessi ganna 20 kun dhiira ganna 41 dirqiidhaan gudeedee kan jedhu yoo ta'e malee odeeffannoon dabalataa kanaa ol ba'ee dhiyaatee hin jirus jedhameera. Egaa yakka aggravated homosexuality jedhamee jalatti qunnamtii saalaa ijoollee fi namoota miidhaa qaamaa qaban irratti raawwatamu isa tokkodha. Namni tokko dirqamaan hariiroo jaalala saalaa wal fakkaatu uume namni sun sababa hariiroo kanaatiin HIV/AIDS dabalatee dhibee umurii guutuu waliin turuuf saaxilameera yoo ta'e yakka kanaan himatamaa akka ta'anillee ibsamee jira. Biyyi Afrikaa kun hariiroo jaalala saalaa wal fakkaatoo gidduutti godhamuu fi kan LGBTQ irratti seera akkaan jabaa kan ta'e baastee ta'uunsaa kan ibsame yoo ta'u namni gocha kanaan himatamee hidhaa umurii guutuudhaan akka adabamullee ibsameetiin jira. Seerri haaraan Ugaandaan caamsaa darbee raggaasiste kun addunyaa irratti qeeqa kan kaase yoo ta'u baankiin addunyaa sababa kanaatti liqaa jalqabaa ji'a kanatti biyyattiidhaaf kennuuf turellee akka dhiisee eerameetiin jira. Ji'a kana keessa namootni hariiroo jaalala saalaa wal fakkaataa qabaachuudhaan shakkaman iddoon to'annoo jala oolanii akka jiran illee eerameera. Egaa dargaggeessi kun amma adabbii du'aatti murtaa'e kuni agayyaa 18 ture magaalaa gara bahaatti argamtu Soorootti jedhamtu keessattis mana murtiitti dhiyaachuun isaa eeramee jira. Dubbii himtuun abbaa alangaa Jaakweliin Okwee yaada AFP'f kenniteen dargaggoon kun akka mana murtiitti olaanaa murteetti kan itti kennutti yaada itti kennamuttis mana murtii keessaa yookaan mana hidhaa keessaa akka jiru ibsamee jira. Abukaatonni himatamaa kanaa Jeestiin Balaayaa seerri farra jaallattoota saala wal fakkaataa kun heera qabeessa miti jechuudhaan murteeffames mormeetiin jira. Ugaandaa seera adabbii du'aa raawwachuu kan hin dhorkine ta'us yeroo dhumaatiif nama adabbiin du'aatti murtaa'e kan ajjeeste bara 2005tti akka ta'ellee eeramee jira. Odeessa keenya kan biraatiin ammoo dubartiin kaadhima waggaa 4tiin adda baatee beenyaa kanfaltii jedhamee jira. Yeroo baay'ee kan barame yoo dhiiraa fi dubartiin tokko adda ba'anii dhiiratu dubartiidhaaf beenyaa kanfalaafi kan tibbana gara biyya Ugaandaatti dhaga'ame garuu faallaa kanaati. Dubartiin kaadhima isheetiin adda baatee mala inni barnoota isheetiif baase yookaan ammoo maallaqoota inni barnoota isheetiif baasee fi kanfaltiiwwan garaagaraa shallagame akka isheen kanfaltu murtiin darbuun ibsamee jira. Egaa Ugaandaatti dubartiin erga kaadhima ishee waggaa 4 waliin jiraataa turan gidduutti wal dhabdeen uumameen booda adda baate. Miidhaa qorqalbii irraan geessisteef beenyaa doolaaraa 2,550 akka kanfaltuu itti murtaa'uun ibsameetiin jira. Manni murtii Ugaandaa bulchiinsa Kaanungii keessatti argamu akka jedhetti namichi Riichaard Tiimwaan jedhamu kaadhima isaa kan taate shamarree Fiichar Keeriguudaa kan jedhamtu wayita waliin jiraatanitti akka isheen barnoota ishee seeraan barattuuf kanfaltii raawwate hundayyuu akka deebistu ajaja dabarsee jira. Haaluma kanaanis baasii shilingii Ugaandaa miliyoona 9.4 yookaan ammoo doolaara 2,550 akkasumallee baasiiwwan himannaa kanaaf namtichi kun mana murtiitti namni kun baase dabalatee beenyaa akka kanfaltu dubartii kanatti murtaa'uun eerameetiin jira. Abbaan seeraa Saanaasiyyoo Maakubee akka dubarteetti yoo ta'e maallaqa kana akka dubartiin kun kanfaltu kan taasifameef sababiin isaa erga waggaa 4 waliin jiraataa turte
balleessaa isaa malee adda ba'uuf barbaaddee jedhee jira. Dubartittiin kan isheen adda ba'uu barbaaddeef balleessaa isaa maleedha jechuudhaan kan ibsillee yoo ta'u, kanaafuu kaadhima isheetiif waadaa seenteef hin amanamne hin eegne maallaqni isheetti baasee hundumayyuu shallagamee akka isheen kaffaltu manni murtii itti murteessuu isaa abbaan murtii eegaa murtichaa booda ibseetiin jira. Haa malee dubartittuun garuu sababii isheen kaadhima isheetti adda ba'uudhaaf murteessite waan maatiin ishee nama umurii ishee caalutti heerumsiisuudhaaf akka taasisan ta'uusaa ibsitee jirti. Mana murtichaa amansiisuufis yaaltee turte. Haa malee namni kun osoo isheen deeggaruudhaaf maallaqa baasii ittiin baasiin dura wayitaa walitti dhufeenyi isaanii eegalamuu itti fufuu akka hin barbaanne ibsuu akka dandeessu manni murtichaa ibsee jira. Haa malee manni murtichaa qabiyyee dubartiin kun akka yaada falmiitti dhiyeessite sababa kan hin taanedha. Akkasumallee waliin ta'uuf sobadha jechuudhaan kuffisuudhaan murtee dabarseetiin jira. Dubartiin murtee namarratti darbe kun egaa yaada isaanii geeddarsisuudhaaf oliyyannoo dhiyeeffattee jirti. Hin dhiyeeffanne kan jedhu wanti baramee tokkollee hin jiru. Qeeqxoonni tokko ammoo sababii waadaan kaadhimamtoota walii seenan akka warra gaala dhaabbatanii seera qabeessa hin taaneefu murtee nama darbee sirrii miti jechuudhaan illee murtichaa qeequu irratti argamu. Haaluma wal fakkaatuun dubartiin garee mirga dubartootaaf falmitu ADASSI keessaa hojjettu Shimala Kiwemera akka jetteetti yeroo dhiyoo keessatti yookaan ammoo yeroo itti warri dhiiraa dubartoonni nutti haa heeruman jedhanii maallaqa itti kanfalanis jiraachuu kaasuun akeekkachiisteetiin jirti. Ati injifattee jirta. Ati teessoo ulfinaarra jirta. Ati injifattee jirta. Ati teessoo ulfinaarra jirte. Farda gubbaa taa'een argame gonfoo ulfinaa sanaan si kan gonfame macaafoota cuufaa mootichi ni banee inni jisaayiifuu Yesuus tu argame. Ati guddaadha hundumaa bittaa jaalala keetii hunda dhuunfattaa. Ati guddaadha jaalala keetii hunda dhuunfattee. Sila chernet igalo lafteti jalala moteti aretu yura bazanta sira keber hinomo motel koliguyo ነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ጽድቅና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራው እንዘምርለት ስለሱ ላውራ ነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ጽድቅና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራው እንዘምርለት ስለሱ ላውራ እንካ ምስጋና እንካ እልልታ እንካ አምልኮዬ ኢየሱስ ጌታዬ እንካ ምስጋና እንካ እልልታ እንካ አምልኮዬ ኢየሱስ ጌታዬ ኦ ገለተኬ ኦ ገለታ ኦ ገለተኬ ኦ ገለታ ኦ ገለተኬ ኦ ገለታ ኦ ገለተኬ ኢየሱስ ኦ ገለታ
guddaani mul'isu dachaf samii ifa jiru hundaa kanarra isan buuneen jijjiramne si argeera waaqummaa kee himeeftu yuunan quubsu amma geessu dubbachuudhaani mul'isu dachaf samii ifa jiru isan buuneen jijjiramne si argeera waaqa guddaa yesu ol baatee jirta ulfaate mootii guddaa yesu ol baatee jirta ulfaate waaqa guddaa yesu ol baatee jirta ulfaate mootii guddaa yesu ol baatee jirta ulfaate yesu ol waggoota dheeraadhaaf kiristaanonni miidiyaaleen sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa yuutuubii Kiristaan miidiyaa subscribe like share godhaa. warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan miidiyaa odeessi kiristiyaanummaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kanuma hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadha. Sa'aatota muraasaa booddee odeeffannoo kiristiyaanummaa haaraa qabannee amma siniif dhiyaannutti turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u sinin jenna. Yeroo jalqabaaf qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti sinii ba'u haala tokko gadi tuquun akkasuma like share gochuudhaan koomentii irratti illee yaada keessan nu qooduudhaan guddina chaanaalii keenyaa keessatti gahee keessan ba'a. Karaa fuula weebsaayitii keenyaas odeeffannoowwan kiristiyaanummaa barreeffamaan argadhaa siniin jecha liinkii weebsaayitii keenyaa koomentii jalqabaa irra sinii keenyaa isarrallee gadi tuquudhaan mallattoo sabskraayibii karaa harka keessan mirgaa moobaayila keessan xumura miil jalatti sinii dhufu gadi tuqaa. Waan hordoftaniif ulfaadhaa. Sa'aatota muraasaa booddee odeeffannoo haaraadhaan ol argina. Masitti nagaan tura.